Dhaqii biradistii gaafadhu, biradistii gaafadhu naan jedhanii, naa qodaa gaafadhu waan naan jedhanii, mana meeqa dhaqee saree na godhanii hin baasan. Foon haara godhanii acheen dhugaa rabbii mana meeqa iddoo meeqa dhaqee saree na godhan ishii bakka meeqa dhaqee jechuudha. Maalinnaan innuma ishiin birrii ergite biti, innuma ishiin birrii ergite biti malee waraabbi sirumaa jaartiin mana kanaa ammoo iddoo mucayyoon dhaabattu kana na dubbisuu didde TikTok ilaalti. TikTok aan kootu asiin baanillee isheedhaan hin gaafanne. TikTok ilaalti, na dubbisuu didde. Nageenya Waaqayyo isinii haa baay'atu, obboleewwan koo. Haqi qodaa gaafadhu gaafadhu naan jettu. Viidiyoo waraabeen ergaa fi mee oon jedhee gaafadhu saree mana godhu. Ala jirti mee birtu barbaadee jedhe saree mana godhu irraa deemi naan jedhanii. Suuqiin kun immoo cufaadha iyyuu. Qodaan hunduu baay'een as keessa hin jiru. Maaloo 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 maaloo, gubanne. Gubanne gubanne. Maaloo maaloo maaloo, asiinis gubanne, kootu sirraan baana. Dhaqi qoda dhaqi gaafadhu gaafadhu hin jedhinaa, dhugaa Waaqayyo dhaqi biti jedhaa birrii ergaddaa, dhugaa Waaqa kun aannan na wajjin jirti, iddoo meeqan dhaqe, iddoo meeqan na argatan, dhugaa rabbi. Innaa birrii miti sitti ergamu dhuftee hin bittu, ati footoo maal kaaftee ergita, hin bittu, hin gaafattu naan jedhan, hin bittu naan jedhanii na didan jechuudha. Innaa achumaan inni dhugaa isin jedha barbaadaa olee mee Waaqayyo na gargaare tooftaadhaan kaamera dhoksadhe waraabee wanti ni godhe ilaala. ባለ አምስት ብረት ድስት ማለት ነው። እሱ ባለ አራት፣ ባለ አምስት ብረት ድስት የለም። መቅደስ በይና። እጅ አለ። እሷ ደግሞ ፎቶ ታነሽ ማነሳታች አለች። ማናት? በዚህ በኩል ነው እቃ ብዙ ነው ያለው። ጥቁር ናት እንደ አራስ ጥቁር አይደላትም። ሁለት ሴቶች ናቸው። ክር እየሰሩ ዳንቴ አይደለም። በዚህ በኔ መደዳ መቅደስ ብለሽ። እሺ ማኮ አመሰግናለሁ። እሺ። ይኸውልሽ መጀመሪያ ታሳይሽና ድስቱን ከዛ በኋላ ምን ትያታለሽ? እሺ። ለክፍለ ሀገር ስለሆነ ፎቶ አንስቼ እልካለሁ። እመለሳለሁ። ሙና ናት የላከችኝ። እሺ ማ እሺ አነት በዚህ ብሎክ እሺ፣ ይሄን ብሎክ ጨርሰሽ ሳትወጪ መቅደስ። እሺ ማ አመሰግናለሁ። አረቄ ቤት እንዳለ። እሺ አነት ኮት ባለ አምስት ብረት ድስት አሳይኝና ሙና ናት አሳያትና በተመላሽ ነው የምወስደው በያት። እሺ Muna ishiin ergite kan dhabee muna dhaqi itti gaafadhu, dhaqi itti gaafadhu naan jettu, kun waan godha muudiin gaafadha kan muudiidha. መግባት ይቻላል። እሺ kun qodaa babbareedaa jira ijumaan laala gaazaba isaa isiniifan gaafadha. ነስቲማ ብረት ባለ አምስት ነስቲ ሳይ ባለ አምስት ብረት ድስቱ ይኸኛው 9000፣ እሺ አምስት ነው፣ 9500። ፎቶ ላነሳና አይቻልም። Kunoo dhaggeessanii dhugaa waaqa footoo illee nan kaasa, muudii viidiyoo waraabbadhannaa footoo kaasuu hin dandeessu naan jettee na ari'attee, dhugaa isiniin jedhaniiti. Yeroo tokko tokko dhugaa waaqa dhaqi footoo akki itti keessa godhaa akkasii gaafadhu nutti isuma isinitti mee. Kunoo isheen galaa jira, dhugaa isinii qaqqaafadheera, qodaa yeroo Waaqayyo isin gargaare birrii ergattanitti birrii ergadhaa, anuma maalan godhaa dhaqeen isinii bita malee dhaqee hin gaafadhu qodaa. Dhugaa Waaqayyo qaatan ba'e akkuma Yesuus qaatan manaa ba'e, kunoo dhugaa rabbii aannan ilaa kunoo na biratti mucaa dadhabnaan ishiitti kenne, akkasiin hin somne. Asin deema nan gaafadha, achin deema nan gaafadha. Footoo kaasee tan obboleettii tokkotu barbaade, qodaa akkas akkasii kaasee itti ergeetanii birrii isaa wajjin natti mijattee natti maatii haa bitattu, birrii ergite yoo hin jedhu maallaan jedhu deem isaan kan birrii kunoo aannaa dhugaa waaqa dubbadhati sobdi naan jedhu. Ilaalina tabbaa barbaadde haa taatu. TikTok kun aannaan hin dhageesse. Hin kaaftu qodaa keenya moota TikTok irratti jechuun naan jedhan. Anu nan gubadhe, dhugaa waaqa waan hin dubbadhu wallaale. Kunoo foon kana immoo isuma cuffadhaa. Dhiiseen galaara, kunoo qodaa birrii ergattanii. Siniin bita, kunoo dhugaa waaqa aannan na bira jirti, sinin sobu sinin hatu. Humna gara maarree aanna maalan godhare. Kunoo dhiisnee galaa jirra, kahumaa gochuu hin dandeenye. TikTok ittiin hojjechuuf jettee na arrabsite tokko suruma. TikTokii fi miti, ani footoo anitti agarsiise, namatti qodaa wayii naa ergee kan akkanaa dhaqi gaafadhuuti nan bitadha naan jedhe. Yennaa footoo kaasee tan ergaa fi birrii isaa wajjin irratti barreesseenii natti miin jedheen. Achaaluma akka waan hin jalaa yookaan footoo silkii isaanii qodaan isaanii akka waan hin jalaa nyaadhu wayi biyyoo nyaatan. Akkanatti hojjetatu isaanuu nan aare, dhugaa Waaqayyo isinin jaaladha, Waaqayyo isin haa eebbisu. Nagaan Waaqayyo manatti nuun haa gashuu, kunoo anillee aannan haazannattu mucaa hin baatiin jedhee tan yaade. Jennaani mucaan koo ani baachaa olee dadhabna nama uummata raashin irraa fuute amma magaalaa Boolee Bulbulaa keessaa gara mana keenyaatti galaa jirra. Maal gochuu dandeenya ree? Gaggaafannee dadhabne. Isin jaallannaa. Lakkoofsa bilbilaa warreen na gaafattanii asirratti illee maxxanseen ture. Waan na ergattanii dhaqee bituu nan danda'a. Dhaqee itoo kunoo dhugaa Waaqa duraa hunan dubbadha, ammas irra deebi'ee dubbadhe isin hin salachaasisu. Amanamummaadhaan dhaqee isinii bita isiniin jira, isiniin jaalladha. Viidiyoon biraan walitti deebinutti Waaqayyo isin faana haa ta'u, lafa jirtanitti nagaan nu turaa isiniin jedha. Biraa homaa isiniin hin jedhu, chaawo.